Maali boo? Maali boo? Maali boo? Hiika dhugaa maali boo? Dararu jirta quban qaba. Garuu akkan quba qabu kanatti wanni kanaa kun karaan kun sin baasu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hordoftoota artii durri Ali. Micciir manaa Barakaatu. Micciir waa'een keetii nu ga'ee jira. Salaamu alaikum wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Micciir micciir jaanii karaa Siyaami duniyaan takka akkanatti micciir maal durri irraa fedhattee lolti. Maali maali wanni tun quba qabdaa si keessa. Dubbii tana irraa quba qabdaa. Dubbii tanaan namoota dubbatu garuu laakiin waan dhaga'ee isii tan akkasitti dilas bonnoo keessan qabu waan gaa mucaa san dubbatanii barbaadanii kun naan galle garuu. Maaliif akka mucaa kana barbaadan garuu isaan? Wallaahi ani wanni kun naan galle hedduu takka garuu na dhibde nama kana garuu beektaa dilas akkanatti dubbatanii barbaaduun kun beektaa hedduu nama dhiba. Naan galle inni waa'ee isaa kun akkamitti irraa quba Micciiris qabda? akkatti dhaaddataa jettee duniyaan takka kana lolti micciiris akka dhaaddataa maaluma irraa barbaadan ammoo mucaa kana garuu. Wallaahi ani waa waa'ee balleessu malee waa lama dhuga. Eenyu boo maali? Maali boo? Maali boo? Maali boo? Maali? Hiika dhugaa maali boo? Maali boo dirri? Maal maal? Hin beekan malee. Maali mee maal sirraa wal gurbaan kun? Maal ta'e bara ol deemu jiran eessaa dhufanii kunoo mana keessa iyyuu jiran alaa iyyuu jiran Mana namaa akkanuma seenanii? alaa iyyuu jiran. No, haa ta'a daam gibbii sana ol seenee dhiisi. Caccabsee wal micciiree miti micciiree isa gadi hin baane. Namni mana namaa akkanuma seena. Haa ol seenanii dhiisuu malee. Duuba hoo? Maali wanni wanni tun hin Maal taate? Jaartii abdii qabeedha kun. Hayyee hayyee. Sanumaan fuudhe. Bakki inni itti dagaree Haa abdii mana dhaqee kanaaf abdii amma dura lolaa abdii na tumsiisee haa. itti dhiisee haa abdii na tumsiiseen fuudhee jaartii abdii ammaa siidhe. Hayyee Abdii fuudheetiin jaartii isaa bakka inni inni itti hidhee baase. hayyee. Akkam jaartii abdii dhaabaaf taatu naan jeeti. Miskiintitti haadha ilmaanii bakka isii siin ajjeesaa bakka abdiitii fi bakka duniyaa siin ajjeesaa naan jee. Hayyee sanii. Halkan shugutiin dhufa. Waan akka dhaabbadhes guyyaa bulmaa na cinaa olaan beeku. Hin boo'in hin boo'in hin boo'in nama sirra jira kun Hin boo'in, hin boo'in, hin sirra boo'in. jira. Hin boo'in tanaa jechuudha. Micciirumaan garuu fi hin boo'in. Dirri. Dirri. Ni dhaani amma dha'uu dhabanne si dhaani. Sidhaani. Sidhaani. Inni fi gaba koondatti hin beeku. Duuba Way sidhaanii? Osoo isin jirtanii akkamitti obboleessa keessa namni Si dhaane. duraanuu si si dogoggora qabu duraanuu gaafa inni dura dubbii afaan si barbaadu gaafa inni dubbii lafaa kaasu san karaa keenya waan dhufeen. Wal quba qabdan. Duniyaa aduunyaa tuqatteetini akkuma akka sooshaal miidiyaa irratti barbaade dubbachuu jirti. Inni ajjeesu malee jaa. Mee yoo ajjeese hoo? Maaltu si ajjeese hoo? Na ajjeesu ta'a amma naa fidee jira. Micciiree? Waan tuffatee nama ajjeesaa mi? Wallaahi kaacee. Micciiri si jeesaa? Woo maal haasofte? Amma qannaa iyyisa kaa qannaa iyyisa kun eenyummaa tana. Kophatti sirkatee akkana si godhe amma. Way maal haasofte boo? Maal aan dhufne du'a ammaan tana bakka hin jirtan kana. Amma dhufu kunoo micciiri. Nama 50 wal jala yaa'an nama 50. Isaan 50. shantamnan sanii keenyaaf na 50 sanitti 50 saniin battala dhahee kuffisee garsiisa. Micciiri maa mifi? Akka isaanii itti rakuu dhagaa. Micciiri jecha nama ta'an darbe micciiri jecha. Ilaan malee itti deema. Ay. Yoo osoo hin jirtan akkatti ija akkatti osoo dura fiiguu Si nurraa dheessi. Laa kofoon xiqqa taate osoo laa dura fiiguu kufee asfaaltii irratti laal laa kunaa Aboo. laal egartaami Si dhaani si laa si bata. osoo dura fiiguu tira akkana ta'e kofoon dura cite. Micciirumaa ijoollee waliin qabatee isin barbaadami. Micciir. Osoo hin beekan. Micciir. Kamisti jaamni eegee micciire kana hudduu micciire kana. Kamisti jaamni munnee micciire. Mani isaa. Amma kottu mana isaa duraan ni beeka jijjiirate ammaan tana. Mana ni jijjiirate. Bakkeen itti jijjiirate illee hin beeku. Hayyee. Bakka gartee abdii fuudhee itti geessee mana itti namaa itti namaa hatee gartee maallaqa Ameerikaa buusa. Ati maarre ati mitiqishoo nama itti namaan joosan. Kanaaf beekaa kun jimaa fi maarre qoonqoo si nyaata kun wacumaan irratti oofa jeeti duraanis isaatu deemaadhaati nama karaa irraa haaree dhufe barbaadaan hunjaa beektaa. Fuula haaree. Fuula haaree barbaadaa jaa. Qaba akka keessummaatti isin bulchinaaf fidaa jaa fidaan hunjaa. Nama qabdanii geessanii dheessi takka. Nuti kan nama bulchinu miskiina alaa alaa deemaa fidaan hunjaa nama gartee karaarra deemu. Ajirii dalaga jechuudha. Ajiriin dalagadhaa jaa jechuudha. Khayriin dalagadhaa nuun jechuudha. Gisee itti geessine isin kalaas deemaa qamaa bakka biraa nuun jaa. Qarshuma 200 3 faa nu kanna. Nama kana ka maallaqa jechuun ammaan tana gabbu'es ka maallaqa shaanxaadhaan deemu. Kana hunda gizeen oduu isaa dhaga'u alatti dubbiin isaa dubbii ajooytudha. Adabsee irraa guuraa ture. Adabsee irraa guuraa ture. Micciiruma namni kun. Micciiruma namni kun yookaan sin ajjeesa jaan. Irraa fudhatee yoo gabbaatee dubbatteesi sin dhiisu jaan. Inni kun nama jabaadha seentu. Ani hin beeku. Micciir mire. Kanuma akkanatti akkana chaa deemu kana baakkooraan. Sanii mire. Micciiruma qal'uma baakkooraan deemu kana Duba sana mee? akkatti micciirtanii qabdanii maal taatan? Waa takka homaa dhiisi Ani hin kaata beeku. Isaa jirarra kaasaa duniyaa isaa akkanumatti faayini takkaan akkanumatti intal takka fuudhaniituma faayini takkaan akkana godhanii fuudhanii faayinuma fuula qabaniituma akkana fuudhanii bakka biraa geessan. Intalti intala dhabama godhanii manuma isaaniitti ni fagaratti. Hayyee. Mana jeesu deeman beekan. Amma gara erga as dhufte. Takka sodaateessu. Sodaadhume. Isin biraan jiraasa? Nu bira jirta, nu bira jirta. Oo galatooma. Nu bira jirta. Kattiin ta'a. Mee akkamitti ta'a? Taayi, shaajii si biraa taayi. Waa takka. Garuu ni jirta. Micciir. Teenyeti hiji. Ittiin dawwalaa qoy. Amni isaa kana laala. Wanni isaan dalagu kun olaa dhalaa biraa akkasuma maasii dhalaa biraa mana mana geesse. Hayyee. Dhaluma karaa irraa guuraan beeku jaan. Dhaluma daldalaa wanni dalagaa isaa. Dalagaa isaa daldalli dhala. Waan jettaniin hin beeku. Amma manni isaa bakka duraanii yoo ta'e namni inni duraan bira galu sun yoo beeke mana isaa ammaan isin geessa itti dheeytan. Ati dhala fuuta. Oye. Atis mucaa tokko fuutachiira. Miskiina akkanumatti qoonqootti hin kannanii shanshala kana akka utuu akkatti jedhanii Ammaan dhaqee fuudha. kanumatti teessan. Ati nama afurii jiranii fuuta. Ani nama jaha jiranii fuuta. Amma fuuna amma. Way eegaan isin arkeen Amma. wabillaa sammuu bakka na deebite. Tuqasa akka nu geessu. Ibsannoo nutti hin geessu. Ibsannoo. Ammaa nama goota. Taayi gadura. Xiqqoo hafuufadhume. Qulqullinaaf gaafa ammaan tana. Isaa bira fiigee xiqqishoo onneen namaatu waggaa beekan fiigan bishaan oolna. Meeti nama akkanaa kana ammaa jettaa mee nama Oromoo kanaarraa fuudheetu kana. An kana irruma deemeetuma isuma san akka Oromoo godhu sun godhuun barbaada malee waan takka kana harkumaan dhayitee qaqqabdeetuma akka inni Oromoo godhu sun gootu. Waan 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 jedhanii qabu qaban achitti qaban hin qabu. Kana qabanii Quuqama Oromoon qabu. Hin qabu. Isa qabnaan irraan tana gaa. dhumatti Murtee du'aati ni jeefna moo kami? Ta du'aati. du'aati. Hifanne mana ni jeefna. Fannifneeti. Fannifneeti itti guraarree akka inni Oromoo guraaru sun Oromoo harka dudubaa'ee. Wabillaa akka gadaa fi gartee ajjeesanii amma sagara darban san akka sagara darban san. Aywa. Yoo akkas goone malee akkami maasii nama biraa miidhan maasii boroo maasii yoo obboleetti ta'ee agare obboleettiin ta'ee warraan tana magaalaa tana keessatti karaan beekne obboleetti ta'e fuudha ajjeesa. Waan akkanaa jira. Waan akkanaa jira kun magaalaa tana keessa. Waa hundi hubannoo nama barbaachifti beektaa? Hubannoo. Amma dura naa himan. Garuu ati Amma dura naa himan. Hawween akkana see amma sitti naa raga bara. Qilleensa bubbisu hunda micciirumaan isaa si jeesu ta'a micaa duraamati duraamati ilmaan jaa. Gaafa namni akkas ijoo san silaa nuun geesse har'a mijeesse jala hin ture. Yaa wa dhageessanii seen isin Si jala hin ture. Isin dhageessanii seen dhageenya loonuu. Hin dhageenye. Yaa bishaan loo baasaa mee bishaan eessa Anuma kan na yaadata. Natti kan yaa'u. Ah. Gadi garaa seebu sana garaa seebu. Irraa kafalaa bara. Yoo birri. Irraa kafalaa bara dachaa dachatti. Kanaaf isa gurbaan. Wallee seerri godheensa. Humna qabu warra. Takkumaan jettu. Humna qabu warra. Seerri godheensa. Seerri nama godhaansa. Humna takka hin qabu. Humna takka hin qabu. Akka kun sin baasu na fakkaate mucaa keenya durrii kana dararte yeroo hunda isa dararu jirta quban qaba. Garuu akkan quba qabu kanatti wanni kanaa kun karaan kun sin baasu. Siif irra jala na fakkaate laakiin maaliif jennaan ati maaliif karaa sin taane waan ummata kee hin fayyadne Ajjeeftaa osoo. waan ni maal Hawwa barraan garaan na uwwise hoo wallahi garaan na uwwise. Micciir manaa maanna hari'uu turte biyyi kiyya. Amma dura duniyaa sababa sababiin maalii yoo ta'e naafetti walitti haaran qabnu hojii dalaguu turre sababeeffattee yaa duniyaa hiitee amma dura abdii na tumsiifte duniyaas ni hiite. Sababiin si arkee an abdii haamee duniyaa hidhaa baasatti naaf kakattee waraana guurrattee magaalaa keessa ablee fi shugguxiis furattee waraana nama 50 wajjin na barbaadu jirta. Waan akkanaa kana jechuun siif gadi hin jiru habiibii kiyya. Siirii godhatte malee humna keetiin miti. Haa ta'u garuu akkuma feetti kunoo ni jiranii obboleeyyan keenya. Sittiin fida laal obboleessi kun gurraacha na fakkaatu laal kunis ni jira ilmee abbalaa ilmee baa kiyyaalaa diimaa kunoo obboleessi kiyyaas as jirti. Micciir jaanii karaa biyya micciir darbamaa. Dhalaa dubartii takka amaanaa Rabbiin isin kanne qabdee kararraa itti taphachuu maaltumaa fideewu? Kiyyaa dhamaa bo. Yaa micciir caccabaa. Ka Rabbi caccabse abaaramaa. Ta ati ta si dhaltees dhalaadha. Ta fuutees ta ati dhaltees dhalaadha. Ta ati miidhu jirtus dhalaadha. Maaliif dhalaa as keessatti biyya namaa keessatti akkana dhalaa miidhuu maaltumaa fidee kiyyaa dullacha caccabaa. Nuti amma tajaajillu micciir tanuma. Waan biraatii miti. Waan biraatii miti. Nuti akka ati shugguxii fi ableedhaan isa barbaaddu sanitti shugguxii fi ableedhaan sin barbaannu ture. Harkaan sii dhufna. Garuu manaa qabna waan hundaa'u. Waan hundaa'u manaa qabna. San sii fudhannee sitti hin dhufnu. Yoo sirreessite Nama takkaa sirreessi. sigaa. Tamam. Yoo sirreessite sirreessi. Waan biraatii miti ibsirreessinaan ibsirreessi. Ibsirreessuu baannaan Nuti jaayisa waan ati waan ati feetu akka ati feetu waan ati feetuun Ni jira. sii dhufna. Ni jira. Adaba godhi. Naamusaan gattaa'e. Akka ilmoo namaatti deemu. Yoo jiraachuu baatte akka ilmoo namaatti addunyaa kanarraa durriin bulooksu godhe akkas ta'uu beeka sitti himeetiin jira. Kana booda jechuun kaameraa siin maru. Maaliif amma duraas dalagaan tiyya kaameraa maruu miti. Yeroo meeqa ol baatee na arrabsu jirta. Duniyaas quba qabdii dhiisii mucaan kun hidhaadha na baasee tuquu hin dandeessutti. Waraanni duraatuu siif ga'a kiyyaa miti. Waraanni abdiituu siif ga'a kiyyaa miti. Osoo nan ta'in wanni bobaa kiyya irra deemaatu siif geessi micciir kiyya. Akkas ta'uu beeki. Gartaa qeerroof qarree shugguxii if cinaa qaba. Gartaame. Aa siif ga'a. Jiraadhu jireenya kan kee jireenya akka nama Jireenya nagayaati. nagaa jiraachuu barbaannaan Sitti jiraadhu. himne tolaan. Jireenya hin barbaadu jennaan nutis akkuma keessan Ulaaboo si'achi hin qabda. barbaannu laa. Manaaboo qabda. Tamam. Haga si seentu tun. Si ciibsinee qabrii si baafnee si garsiifna. Jiraa kee wallaahi billaa si himeetiin jiran kana boodan. Dhugaa jirtu Manni tun hundi walaa. quba qaba akkana barbaadu jirtu. Sobaanii miti dhugaa dhugatti. Dhugaa dhugatti hawaasa hundaa quba qaba. Uummata hundaa quba qaba. An takkaa dubbadhee hin beeku. Garuu arraan tana dhimma lubbuuti.